الله عليه وسلم مرة أخرى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وليا كنا هند كيسنو ورقيا وابتش والدا فرقان كتجاجل القرآن وابتش ربي أجيتني لفتن هند كيسنو ويا مكان ما نوم بربانو بروتوكول واني جنان قرآن أول واني جرو واني مجلس الرادو في الليل مجلس في الفنة كأرومية كشكر أكبسات واني أدامار الرادو في واني بالي الرادو تان أيريدان هند كيسانو حواس نقدان أرقى أسيت أرقم تنكن واني سنين جنبي وجراته بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. حقيقتي والدين فرقان كتجاجل القرآن والديا بيكيستي بكيت ديمي وان قد حجتي وان قد نولي وان قد أمبلو اتو كيسنا ركتنا تفكاتا وان قد دلقان دينا يفنان باديا إرات ورا لوها إرنا كراو ورا نمني برتقولا بيكوف ايكو سمير الناي كاكا والتا دكتور كينا باكا توقع كان نمني سماتوتي والتا فرقان سماتا أجدير لكم bakka portokoolaan biran jiru maaliif kanallee jenna isinirraa bakka bu'ee waltajji furqaan baadiyyaa mara ganda mara keessa deema jajuu billeen jenne rabbi filaasa nu haa kennu garii keessa miidiyaa irratti argitanii alhamdulillah ayyaama federaalaa qabna waan guddaa hojjetaa jirra jenna garuu harka dhibbarraalee takkan hojjenne wanni hojjenne inshaallah gabaabinaa hin argitanii waan nu eeggatutu guddaan jirra kanaaf guyyaa har'aa kana warri isin waamne hundinuu muftii keenya irraa jalqabee warri adaamaa dhufu warri roobee dhufu kan finfinnee sheekonni beektonni hayyoonni warra rabbii warra quraanaa isinii jedhee har'a isinii laaffisee asitti argamtan nama baay'ee waamnee alhamdulillah kan dhufee fi harkafaaya tokko wanni isiniin jennu har'a suni maali hagana deemne wanni yaannuuf xura waan guddaa waan baay'ee san irraa waan guyyaa har'aa isin waamneef argaa jirtan gamanallee laala bitaallee laala mirgallee laala ijuma keessaatti laala waggaa dura mashruu'a waqfii qur'aanaa jennee waggaan dura waan kana hojjannee jalqabne yeroo duraatiif namni nutti mari'annee yoo takkatan hin beekuu doktora keenya biirootti dirannee waan akkana yaannaa maxba'aa takki maashina qur'aana maxxansu biyyatti galchuu yaannaa jennaan kalimaa yoo takkatamnee hin beeku wamaa zaalika alallaahi bi'aziiz rabbii keenya kadhannee ammaaf pirojektii keenya baafannee kan mul'ifnee akkuma jaartiin jette dhiyaansan maal jettisi ani daye koloobaan gaye koloomni maqaa itti abaabatu jette nu ammoo maraaf illee maqaallee itti baafnee dhufu maqaa isinirraan barbaannu maqaa itti baafnee jirra maqaan waqfii jamiyyaa furqaan tibaa'aa masabaa fi kitaaba taraktu fiikum shay'ayn lam tadillu ba'dii abadan jenneere kitaaba san maxxansuuf quraana rabbi biratti kitaaban ammoo ulamaa inni keenya rakkatee san isa tolchinee maxxansuuf guyyaa har'aa asitti isin waamna warri ayyirtan qaamaan nu waliin kan argitan kan dhageettan har'a amaanaa guddaa isinitti kenninee isin biraa deemna warri addunyaa irra jirtan ammoo miidiyaa garaagaraatiin nu hordoftan warri miidiyaalee amaanaa isinirra kennee isin biraa deemna warri agartee as hin jirrellee as jirullee pirojektiin kuni guddaa masjida yu miliyoona dhibbaan ijaaraa jirra alhamdulillah waan gaarii garuu kuni guddinni isaa quraana rabbii gadi baasee warra loohii irraa qara'u san bira geessuuf mashruu'a kana qopheeffannee har'a isinitti gadi hin baane warri miidiyaallee waan biraatti gaduma dhiiftanii gadi dhiisaa erga hawaasa keenya bira haa gayu warri ammoo agartee rabbi isinii laaffisee isin duuba namni baay'ee hin jiru akkasuma erga pirojektiin kun asitti haa galu lafallee gaafanne waan silaa nurraa eegamu nuti
akka kennatti xumurannee lafaan gaannee rabbii kenna kadhannee ammoo eeganaa isin ummata islaamaa kaas jiruuf ka addunyaa irra jiru hunda isaa amanaa kan itti geessuuf hundi keessanuu mas'uuliyyaa fudhattanii galtanasi hundi keessanuu ambaasaadara waldaa furqaan quraana ol wanni addunyaa tan irraa nu qabnu hin jiru quraana ol wanni asitti agartee rabbiin nu kabajeen hin jiru shee'een isan keessaa quraanaaf sunna kanaaf amaanaa ambaasadarummaa ka isinii kennu anaa miti doktoroota astaan kunoo doktor muftii kenna doktor Qamar Abdusalaam Taayir hundi keessanuu meetan watanuma dhagaya hundi keessanuu amaanaa kana fudhattanii asii galtan kaasin jirrellee akkuma jenne karaa miidiyaa kennaatiin hin argaa kazeekarraa muuda seete wanni lillaata inni akka muudaa san seeti waan noo jedhe wanni lillaatu madiqqoo damadoo keessatti baansan natti fakkaate kanaafuu amaanaan tunillee laaftuun seeyina wanni dubbannu kunillee maal jette hambi hoyta dubbattu ka dubbatu laalini waan dubbatamu laali ka jedhu laalini waan jedhamu laali wanni nu isin duraan dhaabanne kalama kan Qur'aan yoo akkana seenu ammoo namni gadiin karaa itti fakkaata karaa miti kun Qur'aana kana waan tokko asumaana kanaafachuu barbaadu obboleeyyan kennaa warri kanaan dura baallama nu seeranii waa'ee konkolaataa tokkollee jira konkolaataa madiifni tokkocha barbaadu wanni isaan tursiisanii afurii shan fixuuf natti fakkaataa amma tokkocha biratan konkolaataallee biratan amma wanni nu yaadaa jirru waan gugurdaa maashina miliyoona 200,000 bitamu yaadaa jira maal jettameesi oota akkasumaasin Allahu Akbar Allahu Akbar sodaata kabale dubbanni eenu nabdanne jala rabbii kenna wallahi ulamaa kenna ka guyyaadhaa dhufee akkanatti nu birata dalagaa ofii baay'ee dhiise isa abdannaa isinitti dheeressuu doktoraa kennaa amanaa rabbii keessattuu warri miidiyaa warri namni hedduu har'a warri albas keessatti nama baay'ee maqaan dha'u jedhee gara kakadhe nama guyyaa maqaan dha'u maaliif guyyaa quraanaa wanta waan taateefi portokaala kiyyatu hafee kanatu irraa bu'ee nu bira jiru kun waan quraanni jedhe walitti himu ulamaana keenya maqaa otoo dhayne maraa bakka dhuftan jenne kana malee wanni biraa nu bira jiru amaanaa rabbii waldaa furqaan waliin dhaabadha keessatti warri miidiyaa keessan sagantaan keenya har'a quraanaan eebbaan jalqabame tumsi waqfii furqaan guyyaa har'aa guyyaa jummaa 1447 guyyaa 18 guyyaa jummaa بعد أسري علماء شعبانا علماء الغردان مفتي شيكوتان بسم الله جنة جلقمني واري لفر اللي اسم وامي أكما الله اسم قدرين سجينا بوني كبيرنا اللي آرق الرامانا فرطان واري كله سير اللي بكا جيتاني أوروبا أمريكا أستراليا بيا عربا اسم بيرا وامي دكتوروتا كيامي وامي فرقان اسم بيرا awwaajun ammoo dirqama burjootti kan rohaa miti dhugaadha mashruun ittibaa masaahiba kabiraallee kanaa jira kuranillee yoo galee ummata miliyoona 70tiif homaan kun kanaaf an akkuma kennaaf akka kennan akkuma kiyya dubbadhaa hunda keessan amaanaa nurraa fudhattanii ka amaanaa isinit kennu ulamaa warra tulabbiyaa isinit kennanii waan ammoo dalani diqqoo isin argisiifnaa ammaan sagantaa kiyyoton tumurree kallattimaa kenninee sagantaa keenya jala nuu qabanii tumsi gargaarsi waldaa furqaan waqfii jammiyyaa guyyaa har'aa irraa jala qabee ramadaana keessa miidiyaa garaagaraatiin hin argitanii warri addunyaa irra jiruuf warri hayyeettan isin ammoo warri doktorara isin gadi dhiifne amma achi qabaa Israa'el moomaa jettanii ka maqaa sunillee kitaaba jiratti hin fakkaatu isin qabna amanaa isinirra kenne isin marti har'arraa ambaasaadara waldaa furqaan sufaraa guyyaa har'aatiin marti keessan masuuliyyaa fudhattanii asii galtanii wabillaahi tawfiiq ammaa kallattimaa gara doktoraa isin dabasa.